لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا زمن زمن الحمد. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namuu dalagaa ofii matamaan gaddirataa fuulduree mawlaa haqaa odaa mahshar dhaabataa adadaan gakkaloyti tagaafasanii aduun jedhe abbo. Namuu dalagaa ofii matamaan gaddirataa fuulduree mawlaa haqaa odaa mahshar dhaabataa adadaan gakkaloyti tagaafasanii aduun. Rabbiin kenna tokkocha anaa fi aali hin qabu ofillee hin dhalanne dhalfatee ilma hin qabu. Fuulduree isaa laallaa qul huwa Allahu ahadu. Sheer godha. Zamana mililikirraa turre isinitti dachaane Oromooteen. إلهي إلهي يا إلهي ربي إكيا سنقوتو سنرفتو نادي سزنبيتيا. Onnee keessa magartee akka daraaraa banjii qabriitti nun galchinii rahmaan ma'asiyaa wajjin. Sheer godha. Sallallahu ala Muhammad kulli walala wasallim ala Muhammad warqii walala geetaanu malee yoo malli badeenu jalaa. Akkana malli yoo isin jalaa bade akkaataan itti haasoftan karoorri itti haasoftan naman arrabsina. Rabbi isinii haa qajeelchu. Rabbi isinii haa qajeelchu waan isin harkaa bade kulli tartiibatti kaaliqa samaawaati wal ardiin isinii haa deebisu. Jaannanni qofaa uffanni suufaa qajeelaa azaabni badaa laga hiyyummaa fi beelaa geetaanu malee yoo malli badeenu jalaa. Akkas har'a munshidallee taane bara jiran munshid Abu Mus'ab jechuu qabdan. Geetaanu malee yoo malli badeenu jalaa. Warra jannataa umrii wal jalaa qaxxalaa jaalala isaa geetaan isaanii dabalaa. Geetaanu malee yoo malli badeenu jalaa. Faradoon achi cullee culullee roophila keessa hin jiru maxaanni maxaan dugula. Geetaanu malee yoo malli badeenu jalaa. Tahiyya askariya. الله أكبر جل جلاله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على كاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأزكى التسليم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة سلام الله عليكم ورحمته وبركاته وأحييكم بتحية لغة أورومو أورومو أصلي ليست شوكولاتة أورومو كتاكو أتوكو نجا بلتني نجا قلتني جرتو ولا لفتو أورومو ولو كم نجا قبدني سبكو ijoollee biyya kooti Oromoon Jimmaa akkami saba koo ijoollee biyya kooti Oromoo Wallaggaa akkami saba koo ijoollee biyya kooti Oromoon Harargee akkami saba koo ijoollee biyya kooti Oromoon Shawaa akkami saba koo ijoollee biyya kooti ijoolleen Gujii akkami saba koo ijoollee biyya kooti Oromoon Booranaa akkami saba koo ijoollee biyya kooti. Oromoon Iluu Abbaa Boor akkami saba koo ijoollee biyya kooti. Oromoo maaliif duubatti aansee biyya itti dhalate awwala dubbate akka hin jenneef Oromoon sikkoo mandoo akkami ijoolleen biyya kooti. Isin galaami haasofni kiyya kun. Eessaa barattee akkanatti haasoyte jechuu dandeettan isin. Dhiiga kooti isin. Oromoon kutaa kudhattooti dhiiga kooti eessaa baratte haasaya akkanaa eessaa fidde. Ka gandummaa hin qabne. Eessaa baratte ati haasaya akkanatti Oromoo wal qixxeessitu ka kutaa kulli akkana dubbattu obbo Musa'ab jettanii na gaafattaniimi. Huna asii baradhe. Asii baradhe caqasa jijjiitan gurra banaa. Gurra banaa caqasa. Madarasaa ulamaa irraa fuudhee uramaa asikkoo mandorraa. Asi baradhe ani bakka itti baradhe isinitti hima. Madarasaa hayyoota gootota sikkoo mandorraa fuudhe madarasaa san balleessuun Abuu Musa'ab fafa. Fafa. Isin himaa nagaa. Madarasaa leenjisoo diigaan akka saba Oromoo tokkochan tuuyne akka gandaan hin qoonne akka ganda namaan tuuyne jechuu leenjisoo diigaa. Kitaaba isaa dubbise. Abu Musa'ab lafaa kaaftee Oromoo kutaa 11 nama tokko akka hin tuuyne saba keetii dhiiga keetii afaanii si baatee sabni kun akka walitti hin buune jechuu Jeneraal Waaqoo Guuturraa bare Abuu Musa'ab. Abuu Musa'ab eenyurraa barte Oromoo akka jaalattu kulli isaanii akka onnee tokkotti saba tokkotti qabattu nadhii gammadarraa bare'an. Madarasaa isaaniiti. Yoo kanan dalagin qiyaamaa rabbi si gaafatattu na bira jiraan. Huseen Bunee kaleessa wanni jedhe. Wayita Harargeen beeloytu ati beelayaadha Abuu Musa'ab naan jedhe. Na'am ani beelayaadha jedheen. Ani beelayaadha jedheen. Kalee ulamaa'iin kiyya gugurdaan waytanatti dhaamu. Ummata Islaamaa kulli miti saba kee wajjin dhaabadhu akkaataa tokko dubbadhu koottu dhufeen yoo rakkinni jiraate araarami malee sababa ati nama arrabsitu namni akka nama hin arrabsine Abuu Musa'ab afaan kee cufinaan jennaan sakkare. An arrabaa maastireet digirii sadaffaa qaba wallahi. Maastireet digirii sadaffaa. Garuu dhaamsa kana osoo qabu ammoo ummata qabriitti duude rabbi isaanii haa araaramu dhaamsa kana na biraa qaban cabsee Oromoo kutaa 11 hin arrabsullee tokko dubbadheellee tokko hin dhiisu tahiyyaa askariyyaa marti keessanu hayyuu qabdan beekaa qabdan ulamaa qabdan dakaatira qabdan ka isin qabdan kulliin sun ka Abuu Musa'abi addan qabdu hin kajeelin. Maaliif kaleessa jaarraa abbaa gadattu elemoo qilxuttu baale keessa ture. Waliin mari'ataa turan qabsoo uummata Oromoo keessatti uummata sikkoo mandoo keessa ture. Kaleessa kana nu barsiifnaan madarasaa kana barannaan kottu laali. As kunoonumatti uummata keenya harartu qubata. Uummanni dachii tanarratti dhalate fakkii isaan oomisha argatan hin arganne. Maaliif dachii isaaniiti biyya isaaniiti. Wanni warra dachii kanarratti dhalate laallamu akkasitti laallamaaf dubbiin saba keenna dhiiga keenna. Oromoo kutaa 11ti. Hakadal hadaara akkana ijaaramte hadaaraan. Chaayinaan 1.5 biliyoona hadaaraa ijaaree, ati nama shaniin ammoo guyyarra. Mee taarikuma addunyaa kanarratti بسألكم سؤال جاوبوا, nama arrabaan takkaa taarika addunyaa irratti barreeffame fidaame tokkocha. Wan eebbaluun kun arrabsituu jedhee taarika addunyaa irratti barreeffamee lafa kaayame. Fidaas laaqiima laaqiima hin jiru kun. Hin jiru kun. Arrabni qiimaa hin qabu. Arrabni qiimaa hin qabu. Wal mari'achuu, waliin haasayuu, waliin taphachuu, waliin kolfuu, waliin nyaachuu, waliin fataa zenaa jechuun Oromoon isinii gala. Jejjiidhaan haasoo inni kiyya kun shokolaataan galu. Isinii gala. Kanaa gala. Uummanni keenya ka Harar uummata akkamii isin fakkaate? Wallaahi billaahi uummata akkamii? Kana tuquu jechuun isin maal jechuudha? Uummanni Sikkoo Mandoo uummata akkamii jechuudha? Kana tuquu jechuun maal jechuudha isin? Shokolaataa takkaaf lamaaf laaqii matalaa. Uummanni keenya Harar kun as jiran. Dachii teennarra. Dachii teennarra wayita an jedhe kana dogongora ta'uu beektanii dachii isaanii. Dachiin Oromiyaa dachii isaaniiti. An Harariin badhee fedhe qubadhaan. Laa ahad yas'alnii namni tokko nan gaafatu akka jaarraa abbaa gadaa natti himetti ati Oromoodhaa qubachuu dandeetta naan jedhe nadhii gammada. Kuni barumsa hadaaraa jararraa bare. Ka arrabaa eessaa barattan isin? Warra arraba hayyuu Oromoo kanattu na barsiise jettee dubbattu as bahi kalas ebalu akkana jedhe jedhi. Takkaa hayyuun Oromoo waliin tuqne. Kanaaf Abuu Musaa bakka isiniin jedhu jaalalli keessan itti haafuuf. Waliin nyaachuun, waliin dhuguun, waliin taphachuun itti haafuuf. Dirree addunyaa zamana gabaabaa irra teettanis. Zamana gabaabaa. Zamana gabaabaa irra teettan kana irratti ilma ebaluttu akkana nama arrabsa ilma miidiyaan kee ilaa yoomil qiyaamaa taa'utti no. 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 An ilma Arsii keessaa bahee ummata Harar arrabsu nan laalchisu an. Laa makaana lahu isumaan beeku eessatti akka inni dhalate. Hayyoota kiyya kana nan barsiisinan. Harar keessaa bahee ammoo ummata Arsii arrabsu laa makaana lahu an kanaaf. Laa makaana bootaan qabu ka. An amma Abu Mus'abi yoo inni ka akkanaa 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 Mallas kalimaa takka jedhe kalimaan Mallas sun very good na biratti. Mallas malaaxaa jedhan malee namni dhufee malaaxaa Mallas tuquu jira jedhe. Jagna takaatikaa fi feesbuukaa hin ta'inaa. Waan tokko dogongora isin qabdan isin himuun kitaaba dubbisuu keessatti waan Oromoon qabdu. Namni tokko qabsoo uummataa hin ka'a, Oromoof ni ka'a akkuma fakkitti jechuudha. Hin tumamaa, hin ajjeefamaa, hin balleeffamaa, wanni adda addaa irratti dalagama. Namni tokko qabsoo Oromootiif hin ka'a, istiraatiijii uummata Oromootiif lafa kaaya, istiraatiijii lafa kaayu sana irratti milkaaya. Garuu hin dhayamne, hin tumamne, hin hidhamne fakkiif jechuudha. Maal jettan isin beektaa? Kuni biyya gurgurate jettan ka tumamee hin hidhamee hin ajjeefamin kanaan. No! Rabbittu qoode kanaan tumamii ajjeefamii azzabamii Oromoof jedheen kanaan ammoo karaa raaha irratti Oromoof dalagi jedheen. Qabsoon akkana jiru duniyaa tanarratti. Akkaataan ati itti feetu ammoo Abuu Mus'ab qabamee tumamee qaxaaqaxamee luuyni irraa citee gurri irraa citee qabsaayaa sii ta'an. Akkasii jecha keetii barkudha. No! Bakka Rabbi itti na tiisetti baga Rabbi tiise jedhi malee tumamii qaxaaqaxamii ciramii dhibaayinaan hin jedhin. Kuni qabsoodha. Sirri ra'ayi irratti namni waliin kallafa wal dhabbe irratti ra'ayi wal karrafu irratti ammoo hawaasa kulli anama akkam fokkadha uummata uummatuma keenya ka Harar kana arrabse. Wa billaahi wa tallaahi addunyaa kana irratti namni haga kiyya fokkatu hin jiru. Uummatuma Harar kana uummata ulamaa gugurdaa hagana gaga'u kan beekaa kan asumaa ka'e uummanni Harar akkana yoo jedhe mata akkamitti fakkara sammuu matiyya tanaan akkamatti wallaahi akka waan lahdii keessa jiru nan fakkaata. Yoo qal ummata Arsii keessa jiru ummata hayyuu ulamaa beekaa meeqa keessa jiru wayita Harar keessaa kaatee ummata kan arrabsitu ati nama jiru mootu. Su'aal wa jawaab waan jettu Aliyaa Gaat beektaa? Aliyaa Gaat muraasila BBC London waan jettu beektaa? Su'aal as'ilatun bilaa quyuud wa jawaabun bilaa huduud jetti laa. As'ilatun bilaa quyuud wa jawaabun bilaa huduud jetti. Gaafii an si gaafadhaa deebii karaa nagahaatiin deebisii jetti laal. Akka karaa nagahaatiin akka feetetti. Amma ati as baate Abuu Mus'ab akkana si godhee haatee laa hawla walaa quwwata haadaa ayib haraam mala yumkin. Aayidaloojiin nama du'ee arraba irratti ijaarame. Aayidaloojii nama du'eeti kun. Sammuun isaa waan biraa yoo hin fakkarin arraba irratti ijaarame. Nama arrabsu guyyarraa har'a eebaluun akkamitti arrabsatti oola. Uummanni thaqaafaan isaa ammoo istiraatiijiin sammuu isaa akka malee guddate. Kanaa deebiin deebisu. Deebiin deebisu. Kanaaf hin yaadda'u. Laa makaana jedhee bira dabree hawaasni Oromoo kutaa 11 hadaaraa qabu irratti, thaqaafaa qabu irratti, aadaa qabu irratti akkam tokko ta'ee waliin dhaabata. Warra guddate kun. Shokolaataan xixiqqishuun ammoo tamakaa qabdu gubbaa kana. An amma arraba yoo barbaadan Abuu Musabii kana. Maastireet digirii qaba arraba irratti. Maastireet digirii sadaffaa wallah. Bira dabre ammoo amma amma osoo an amma soddaan kennallee jara jira Hamza Hajji. Jabeessi mucattii abbaa yookiin hin gaabbita. Dhari'eetta. Maastireet digirii qaba arraba irratti. Osoo an ammoo maastireet digirii an qabadhu kana eba ati Harargeen akkana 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 jedhe hagam bareedan amma. Fokkataan awwal buumus abiin baasin jiru waan kana ta'eef Oromootiyya jabaadhaa. Arrabni waa takka siin godhu. Ummanni Harar, ummanni Sikkoo Mandoo yoo namni tokko kutaa tokko ka'ee arrabse jagna keenna jettanii maddiin dhaabatinaa. Sikkoo Mandoo irraallee ummata keenya Harar irraallee Oromiyaa kutaa 11 irraallee. Kuni jechuun maal sitti fakkaate warri sammuun isaanii baay'is. Areera ganamaa galgala dhuuytu yaada akkasii yaada. Areera horii. Yaada ilmuma namaatti laayikii sheerii kennuu arraba namarratti. No, kun sirrii miti. Sirrii miti, sirrii miti Abuu Musaab biratti. Abuu Musaab Oromoon kutaa 11 dhiiga kooti, saba kooti. Abbaan feete gadi fidi. Andachii tanarra jiraadha, dachii Sikkoo Mandoo irratti. Ummanni kiyya ka Hararillee dachii isarratti jiraata. Rakkadhee yoo jedhe ummata Harar kiyyatti birmadha na dhaqqabi jedha. Kaleessa kaayyoonni keenya akkas nu barsiise. Du'i naan hin jenne kaleessa. Wayita baale Sikkoo Mandoon keessatti rakkadhu achi dhaqii dhugii nyaadhu nu qabbanaan jirraa naan jedhe ummanni keenya ka Harar. Wayita kaleessa Harariin teenna rakkattu as koottu dhugii nyaadhu dachiin teeti osoo an jiru mashaqqoo yaa jette malee akkana goonee Arsiin no I know afaan keessan kan Ingiliffaa saniin fudhataman qabu. Fudhataman qabu. Fudhataman qabu. Jechi kun jecha hayyoota keenya ka Oromoo irraa baranne. Isin ammoo har'a baay'ee nurraa barattan as fidaa. Laayiva koottaa. Ibaluu ummata hayyurraa beekarraa waan akkanaa jedha jechuu feega. Ammoo garii maal dhageenna? Kadiir kun maqaa namaa dha'uun sirrii miti. Dogongora dogongoraadha. Hundi keenya dogongora qabna yeroo hedduu keessatti. Deemanii obbo Yaadataa Junaydii akkana akkana. Yaadataa Junaydii rabbuma keetii jedhe. Dubbiin akkas na kolfisiiftu hin jirtu addallee taa'e. Yaadataa Junaydii Itiyoophiyaan osoo itti gadi dhiisanii waggaa 500 irraa nyaattu birri isaa gad deebi'ee nama arrabsi jedha. Yaadataa Junaydii. Sammuu teessan xiqqishuu tanaan waa madaala xiqqoo hagantuu taatan waan xiqqoon madaalina. Namtichaan konkolaataa BMW Lexusiin konkolaataa Itoophiyaa takkaan seenin ol naqee akka namni bitachuu dadhabellee ijaan laalu qananiisaa jira. Isin hin galu afaan Chaayinaati moo akkam? Qaallichi guyyaa uummanni keenya ka Booranaa beela'e miliyoona 10 gadi baasee kenne lafeetiyya waan ati ilaa yoomil qiyaamaa guuruu hin dandeenye birri. Abuu Mus'ab dhugaa malee kijiba balaa baluna haja jettu kana lama kaana tanaaf. An umrii kiyya nuusa fixxe nuusa tana haqa dubbachuun fixa nan jaalattan garuu gariin keessan. Jibbitanillee homaa rabbiin tokkocha haa jaalatu. Kana dhiisa. Yaadanaa Junaydii gida sadarkaa mootummaatii olii lafee kiyya. Shukulaata xixiqqishuu dhiisi. Baay'ee takkaallee isallee beeku isallee agarre garuu bizinasa inni sochoosu irratti ni gammada. Li'annahu Oromoo tahiyya askariyyaa naa jedhaani. Oromoodha. Asli shukulaataa miti. Bizinas qabaatuun inni Abuu Mus'ab yoo hiyyeessa ta'e aftakiru bihi ittiin boonaan. Kutaa Oromiyaa kutaa 11 keessaa qabaataan kulliin qabaataa Abuu Mus'ab. Yoo hiyyoomattan faayidaa maal qabdan harka namaa eeggattan. Yaadanaa Junayditu waan akkanaa dalagaan X waan xixiqqishuu miti. Mangistii olitti ilaalama namni. Mani rajul a'maali wal iqtisaad. Itoophiyaa akkana godhu. Nama akkanaa wayita gad deebitanii Abuu Mus'abii wajjin nama arrabsa jettan isin. Yoo qal manaa baan sitti hin dhufa ammoo wanni akkasii manaa baan taa'uu dhiisi jechuudha. Taa'uu dhiisi manaa baan sitti hin dhufin. Dhagaan isinii hima Oromooti. Qaqqaaliidhaan kalaama akiraa isinii hima. Dhagaa kalaama kaleessa jaarraa abbaa gadarraa elemuu qirxuu jirtu jedhaanii turreerraa dhageen. Oromoon Oromoof obboleeyyan. Amantaa waliin qoodinaa bilisummaa keessaniif dubbadhaa jedhan achirraa jedhan. Achi fuudhanii sikkoo mandollee lallaba kana leenjisoo diigaa Aliyyii Cirrii Jeneraal Waaqoo Guutuu baay'een isaanii kana walii dhaaman. Wayita kaleessa Harargeen teenna miidhamte jedhan halkan hin rafan deemaa bulan yaabbatanii. Ati ammoo namni amma jirtu tun shokolaataan osoo namni beelahee mashaqqoytu jettee nama arrabsitayyu. Rakkattuu jettee nama arrabsitayyu. Kun aayidaloojii warra du'ee qofa. Warra du'ee warra osoo jiru lahdii keessaa nama arrabsu isin. Kanaaf arrabni bootaallee hin qabu. Istiraatiijii wayiillee hin qabu. Taarika addunyaa irratti illee hin qabu. Warri du'ee nama arrabsu qabrii keessaa nu arrabsu deebii hin deebisinaa bakkuma ta'e illee haa jiraatu. Hedduun keessan ammoo uummanni keenya ka Harar wayita Harargii namni nama arrabsu dhaabattanii sirrii mi jettan. Naam Abuu Musa amma akkuma sirrii miti. Maaliif hadaaraa jenera kaleessa jaarraa abbaa gadaa san barattan. Shokolaataan ammoo booda dhuftee sirratti duurtu. Bakka isiin itti dhalatte rabbiin tokkocha haa beeku. Ummata Arsirraa waytan kutaa biraa arrabsu sikkoo mandorraa jechuudha. Namni biraa ka'ee sikkoo mandorraa sirrii mijattuun tahiyya askariyya. Tasitti duultu duubaan bakka isiin dhuftee rabbiin tokkocha haa beeku. Hakada addunyaan akkanatti deemti. Addunyaan akkanatti wal qabatti. Addunyaan akkana waliin jiraatti. Malee arrabaan hin jiraanne. Wallaahi kitaaba peeteseenii dubbisi namni addunyaa kanarratti arrabaan beekame hin jiru. Maafi fil aalam namni arrabaan beekame hin jiru. Namni arrabaan jibu sajjilu. Isin eessaa fidde ammoo arrabaan beekamu? Gariin isaanii amma arraba san irratti ebaluu irra oole ebaluu irra oole. Wallaahi wallaahi. Bishaan dhugaa Oromooti egaa. Astagfirullah al-azim. Astagfirullah. Ebaluu irra oole jetti yaa. Ebaluun hin dandeettan irraa dhaabadhaa jetti. Allahu akbar Allahu akbar. Osoo namni wal bira ga'ee booksii wal dha'ee akkasitti waa mul'atanii xiqqoo ebaluu irra oole jedhan. Anaa ay jiru ka Ameerikaa na arrabsu. Tookiin ani asirraa Ameerikatti arrabsu. Abu Musa birra oole. Hadaa maal maal akkatti wasafu naa galuu didan. Maal akkatti dubbadhu naa galuu didan. Wallaahi rabbi na argaa waan Oromoo kana taa'ee hallala yoo jedhu marra hallala marra marra akka Iraanii fi Israa'eliin hallale ola saba keenya ka Oromoo kana tahaliila godha jajidan garagalche. Tahaliil jajidan. Maal sodaadha beekta? Na arrabsitii sodaadha. Dhugaa jirtu qofa hallalaa baruufi soba kan ta'in summa wallaahi soba kan ta'in hin hallala yoo jedhu ana bira tartee haadha arrabsiti abbaa arrabsitu. Mee haadha abbaan tiyya maal si goote mee? Hin nyaatti hin dhuyti buna ofiitti dhaabatti hin salaatti hin soomti. Mee anuma si bira taree haateeta akkanaa haate keef yaa'anii yuuqal haadha. An arraba kiyya caalaa arraba haadha abbaa kiyyaa eeggadhee hin hallala wayita jedhu irraa deebi'a. Dhaamsa akiraa waan Falastiinitti osoo hin tarin jechuudha. Wa akiran wa akiran. Oromoo kutaa 11 Oromiyaa tiyya dhiiga kiyya saba kiyya tahiyya askariyya. Akkana sikkoo mandoo hayyoota irraa baranne nuti Oromoon kulli wayita kitaaba isaanii dubbifnu Oromoo kutaa 11 wal qabachuu, wal hammachuu, wal nyaachisaachuu, wal uffachuu, waliin nyaachuu, waliin jiraachuu, waliin kolfuu, diina walirraa ittisuu malee wal anqaxaaqaxuu miti. Isin ammoo hallalamuu qabdan warri arraba opereeshiina addunyaa seenuu qabdan. Chaayinatti ergamtanii maal akka isin taatan laalamuu qabdan. Oromoon asliin tahiyya askariyyaa. Warri namaan arrabsine, warri waa namaan hin jenne, warri Oromoo wal jaalatu. Gamaa gamanaa walirraa fuudhee waliin fataa zanaa jedhee jiraatu. Huna tahiyya askariyyaa. Shokolaataan bishaan itti dhugaa bira dabraa yaaqii iyyitee iyyitee ofiin jallifti. Wallaahi billaa ana laa makaana lihaadii. Ish biikum antum. Namni gariin waan akkanarraa hin dubbatin akkana iyyuu kan irraa dubbannu. Kana iyyuu kan irraa dubbannu kanumayyuu. Argitanii Oromoon tiyyaasleen naa jiraadha. Arrabni waa tokko isinirraan buusu dhugarraan deebi'ina. Wanni gamaa gamanaa iyyamu ammoo nama miskiina walitti buusa. Sababa kanaaf dubbanne. Sababa kanaaf dubbanne. Hayyoonni teenna, beekumti teenna, ulamaa'onni teenna waan kana irraa dubbachuun waajiba sunnallee miti. Waan kana ta'eef ijoolleen teenna ijoolleen dhugaan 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 Oromoo aslii taate tamakaan qabin nama na arrabsitu yoona achi. Warri ammoo shokolaataan sin dhiiftu wilii itti fufti. Qabsaayaan hin quba qabsoon itti fufa jettan saniif shokolaataan itti fufti limaadaa itti fufti beeyta Oromoo aslii miti kaa. Oromoo aslii osoo taate uummata Oromoo waliin nyaachiftu. Obboleeyyan waliin nyaachiftu. Yoo makaa qabaatte ammoo Oromoo fakkeettee Oromoo wal ficcisiifti. Gaara keessatti badhee mararti jibbaa buusu. Kun no no no. Nu biratti fudhatamu. Ani wallaahi billaahi uummata keenya ka Hararirra namni gadi bahee yoo sikkoo mandoon tuqe akkanatti xiyyeeffadhee ilaalaan nama akkami ta'uu namni sun. Madaalee waa keessa naqee operation godhee dhiqee dhiiga isaa laalee waa mara laalee yoo Oromoo aslii ta'ee arge dhufe Abu Mus'ab. Yoo ammoo makaa wayii jiraate cobboxee dhiisa akkana bishaan itti dhuge. Ayyi makaan. Hakada dabarsee jiraani arraba bes. Oromoo very good. Nu jiraadha, wal jabeessaa, wal qabadha. Kana jabaadha isiniin jedha dhaamsa kooti ka akiraati. Na jiraadha Oromoon kutaa 11 tahiyya askariyya. Akkana. Lammaffaa ummata keenya ummata Oromoo amma ummata Islaamatti achi tarra. Saffixannee miire ummata Islaamatti achi tarra. Islaama addunyaa keessa jiru ka du'ee lahdii jiru. Islaamni addunyaa keessa jiru isiniin wayita jedhu kana warra lahdii keessa jiru, warra qabrii keessa jiru. Warra nyaatee dhuguu malee waa takka hin beekne, waa takka hin fakkarre, waan takka hin xiinxalline. Warra du'e, du'e taarika addunyaa irratti du'e zamana keenya kana keessa. Ka qiimaa hin qabne rabbi biratti illee ka qiimaa hin qabne nama biratti illee kanarraa dubbannaarra. Shukran Baraazil jennaan dawlaa kiristaanaati. Baraazil galatoomi. Shukran Ispaaniyaa galatoomi jennaan dawlaa Yahudaati. Shukran Norweej jennaan dawlaa Yahudaati. Shukran Birit Ingiliz jennaan dawlaa Yahudaati. Shukran Faransaa jennaan dawlaa Yahudaati. Dawlaan 145 addunyaa irratti galatooma. Dubartiin Yahudaa, Ayirlaand, Forlaand, Faransaa, Denmaark, Itaaliyaa, Ingiliz achirraa baatee achirraa baatee haala daa'imman Falastiin beeloytuun daa'imman tiyya nyaachisu jettee achirraa fe'attee dhufti ilaal. Sahiifa sanii doonii hanzalaa baatte Yahudaadha bar. Jaartii waggaa 85 ta nyaata achi keessatti ummata san mara nyaachiftu mara. Eega isiin achi geette Israa'el qabdi ummata amantaa biraati 90%. Sajjil taarik zamana keenya kana. Wallaahi billaahi sajjil taarik. Atibbaa warri Ameerikaa har'a Yahuudonni irra guddinni 90% wayi. Huduuda Masriitiin Gazzaa ilmaan akkanatti dhumattu laalla jedhanii duudan har'a. Amantaa biraatii bar. Ayna antum? Eessa jirta yoo jedhanii gaafatan Islaama tuqee, Islaama tuqee, Islaama tuqee. Tuqami ati. Ummata du'ee lahdii jiru isin. Yaa Rabbi lahdii kana keessaa nu baasi jedha wallahi Rabbi kadhadha. Wanni Islaama jedhamtu addunyaa irratti amma warra lahdii keessa jiru. Lahdii kana keessaa kaaliqa nu baasi jedha kadhadha. Abuu Mus'ab saraahaa malee kijiba isin kijibdan kana shokolaataa dubbii shakaashika kana hin barbaadu an. Taarika wajjin isinit dubbadha. Amma mootummaan Turkiyaa kun huduuda Falastiin jira ila Suuriyattu jidduu jira. Urga waggaa lamaa fi wayii dawlaa guddoodha Ismaaniyyoota. Enchan enchan Falastiin enchan chan chan kadhaab. Enchan chan chan maa yanfa enchan chan chan chan. Agarree jirra dalagaa teessan. Galatooma warra Gazzaa. Daa'imman teessan shuhadaa. Dhiirri keessan shuhadaa. Dubartiin teessan shuhadaa. Garaan osoo nu gubatu wallaahi akkanatti teenna. Kan argitaa mala? Ila kana. Ilaala itti mul'isaa. Ila kana. Kan argitaa? Kanneen kun ila ilaala ila kana. Kan argitaa? Uummata akkana hiriira bahe kan. Kusii miti bar. Kusii miti bar. Kuni eessa Israa'ilima lolli haa dhaabatu jedhee hiriira bahe hirriba dhabe. Daa'imman beela'ee jira. Kana ijaan arguu hin dandeenyu. Warra shorbaa dhageettanii isin. Warra gaala qalee gaala nama 10 hin nyaatu. Osoo islaamni asitti dhumatu beelaan. Qarqirii walaa tuqarqirii jedhe Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa. Isma garaa isaatiin zamana beelaa san keessa sosochootee sosochoosuu baattee quuftee nyaattu jedheen haga daa'imni islaamaa quufutti. Haala gabeellayaan islaamaa quufutti qarqirii amma ofitti dha'ee Allahumma alayka bi yahuud. Hada maa yanfa'a. Hada maa yanfa'a. Hin kufne, hin salphanne, salphinna qofa isinitti hime. Salphinna qofa isinitti hime, hin kufne, hin salphifne. Walaa ulamaa addunyaarra jiru 80% maffish. Warri minbararraa duraan. Allahu akbar. Maffish iktafaytum. Shukran li ahli Gaza. Wajjaan nu baaftan dubbii dhugaa. Wallahi billahi. Gazwatu kaashif. Gazwatu kaashif. Tuufaanul Aqsaa. Allahu akbar. Wallahi billahi. Waan dhiirti dalaytu. Waan dhiirti dalaytu. Warra duraan diinii uf affane, diinii uf fakkeesse mara kashfii gootan barana. Gazwatu kaashif. Kashfii gootan. Thank you. Dhiirti yeroo waa dalaytu beeloytee waggaa lamatti. Wallahi. Istagrib ana istagrib bar si ajaa'ibsiisa. Jaami'aan Azhar achi jirti. Ulamaani keessaa bahu guyyaa tokko gadi baatee waan dubbanne. Guyyaa tokko nyaattee ruuza ofii. Ilmiin maa faayidaa qaba ilmiin? Yoo dhugaan hin dubbatin. 40 takkatti qara'i portokoolatti godhi right godhi boru guftaan cirtanii ilmiin maal faayidaa qaba jettan. Na'am! Ilmiin ruuzaa faayidaa hin qabdu. Ilmiin ruuzaa faayidaa hin qabdu. Ilmiin dhiirti dubbachuu qaba irraa ilmii waan qabu. Akka sahabaa rasuulaa warra ilmii qala'ee taarika addunyaa sajjale. Kana haramni qur'aanan qara'u bararra osoo zamana rasuulaa taate sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa imperaatora alama osoo inni kaadima ofii wajjin karaa keessa deemu duba intalti takka ijoollee lamaa walitti qabdee bishaan walitti dhuufdi. Ashkuu Umar Umariin rabbitti himadha jetti laal. Hay zamana san. Zamana san osoo dhalatee Abu Mus'abiin kun wallahi. Zamana san osoo dhalatee Abu Mus'abiin kun wallahi. Zamana san osoo dhaladhe. Allah Allah. Limaadha zamana san keessa osoo zamana san dhaladhe wallahi. Zamana san osoo keessa jiraadhe. Zamana hin taane dhaladhe. Zamana masaaliyaa, zamana kijibaa, zamana waanyoo, zamana wal tuffachuu, zamana wal jibbaa, zamana wal arrabsaa. Zamana san osoo dhaladhe. Zamana dhiiraa osoo dhaladhe wallahi. Lii taarik. Silaa har'a akkanan irraa dubbattanii mi akkaan Umar irraa dubbadhu kanatti. Wallahi fi irraa hin dandeenye. Assalaamu alaikum warahmatullah. Ani nama laadii keessa isinitti haasa'aa jiru zamana kana. Zamana arraba. Zamana waanyoo. Zamana namni islaamaa birri masoquuf deemu bes namni fedhe biratti yoo du'e zamana kana dhaladhe. Yaa ilaahi yaa mootii addunyaa. Zamana protokoola, zamana uffataa, zamana الفقراء الذين أرسلوا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء والله بالله أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم. ليس زمن كمل الآن زمن أنين كيستنا ما بابو زمن أمني إسلاما Uummanni Islaamaa katakaatika gubbaa jiru wal arrabsu dubartiin hayaa fixatte zamana kana keessa. Anaa kanattu ammoo Umar ibn Khattaab wajjin Firdawsi na fidi jedhee Rabbi kadhaa bara. Ima fakkaataa Abu Musaa itti kana wallaahi billaahi. Ima fakkaataati barandaa Umar ibn Khattaabin argatta. Mala yumkin wallaahi. Mala yumkin. Hin kajeelamu hin kajeelina. Wallaahi billaahi. Ila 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 akkanatti ijoollee dhumattu kana nyaattee rafaa bara Abu Musaa bila. Ila daa'imman tana laalame. Wallaahi billaahi. Nyaatee rafaa bara zamana kana keessa. San keessa ammoo Allahu Akbar jedhaa bara Abu Musaa masjida keessa dhaabate takbiir Allahu Akbar. Zamana an nama miidhu, zamana an nama zollomu, zamana ani kijibaa, zamana ani maali, zamana an gantummaan nama wal arrabsiisu, nama wal lolchiisu, zamana kana dhaladhee bara abbo. Allahu Akbar. Zamana kana keessa zamana uummanni amantaa Abu Mus'ab hin ta'in uummata Falastiiniif ganama galgala hirriba dhabu. Zamana ammoo namni amantaa Islaamaa qabu nyaatee rafu. Haa ta'u yaa ilaahi qooda kee jaalanne wallaahi. Zamana dubbiin homaa namni qeequmaaf taa'u, nama xiqqeessuuf taa'u, nama tuffachuuf taa'u, nama salphisuuf taa'u. Yaa Rabbi limaadha limaadha wallaahi limaadha Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa jaartii ijoollee lama waan nyaachiftu dhabdetti dhufe kaadima ofii wajjin deema. Zamana amma isheen masjidaa gadi bahee kophee fidanii jala kaayan gadi jedhee inni fudhanne. Protokol. Umariin Rabbitti himadhe jettii bar jaartiin. Umariin Rabbitti himadhe. Fiigaa bira dhaqe. Ka shayxaanni gara isaan baane. Kafatii meeqa dalage. Fiigaa bira dhaqe. Sila Umariin beeytaa jennaaniin Umariin hin beeku jetteen. Mangisti alama. Maa Rabbitti himadhe jettaree zamana inni beelahu keessa. Ilmaan tiyya beeloyte zamana inni bulchu keessa jette. Zamana inni bulchu keessa ilmaan tiyya beeloyte jettee bara. Waylun li Umar jedhe abbo. Layni jahannam Umarii sabate jedhe. Birri irra buusee taree. Birri irra buusee miidiyaa waraabe. Birri irra buusee miidiyaa waraabee na argaa. Ri'aa. Zamana kana dhalattee bar. Zamana haadha ofii birrii itti kennanii waraaban. Waylun li Umar jedhee bar. Waytuma san fiigeetiin mana nyaata muslimaa seene mana daqiiqaan duqeetiin yookiin harceen keessaa gurguramu. Harcee bitee bar. Kaadimni yaa amiira mu'minaa ana baate jennaan la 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 ana baate jedhe Umar. Wizirii guyyaa qiyaamaa ati narraan baattu jedhama. Kombortaa baattee jala deemtaa bara amma nama hedduu kombortaa baattee amaamaa baattee waan kullii baattee jala deemtaami saniinuu kophee isaa bakka akkam keette. Dhaqee wizirii guyyaa qiyaamaa narraan baattu jedhe bar mangistiin bira dhaqee jaartii bira gadi taa'ee qamashee Umar qamashee dhiisi jaartii jetti la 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 qamashee qixxaa dha'ee mangistiin maali ijoollee nyaachise. Maaliif akkana dalayde jennaaniin wallaahi akkuma wayta isiin beeloyte bootte argutti ijji tiyya si quuftee nyaattee kolfitu arguu qaba jedhe abbo. Ati Umarii Firdawsiin seente, Firdawsul A'laa Umar Firdawsiin Umar ibn Khaxxaab wajjiin nu seente. Wallaahi Rabbitti kakadhe hin kajeeltu ati. Yoo bilookii Firdawsii sanii argatte ati. Atiin ammoo atiin kun moo ati moo rahmatuma keeti. Walaa kilma namaan shawwaduu du'aa akkana hin argattu. Ummata akkana kana wajjin Firdawsiin duudda ati. Bilookii san sin baasu Rabbi, bilookii san. Atiin badaan kun moo atiin sila masjidaa salaattee nama hamataa deemu kun moo atiin sila nama islaamaa jalaa qabeenya qabaa fi quufaa fi abbaa qabeenyaa jechuuf salaaman deebifne kun immoo ati moo qiimaa Rabbi biratti moo kadhaab ka jedhamu isattu bar dhagayi sanittuu amanuu dadhabee bar sahaabaa waamee xalayaa barreessaa jedhe abboo. Diinaarra 40 hintala tanaa naa kenna. Wayta na awwaaltan waliin na awwaalaa jedhe. Wallaahi alcaziim. Yoo Rabbi daanchi sun bootte naan jedhe kunoo beechi nyaachise jechuu akka diinaar zulmii san diinaarra 40n bite jedhee Umar. Qabrii keessatti itti mul'ifadhaa jedhe abboo. Ayna anta yaa kadhaab. Warra jiruun harkaa badde, amantaan harkaa badde, qabeenya harkaa badde, kijibni harkaa badde, kulliin harkaa badde, arrabni akkaataa gosaa fi ardaa fi biyyaa wal arrabsitu qofti galeef Rabbi biraa waa'ee daati wallaahi. Laa thumma laa. Wallaahi garaa nu bobeessitan isin. Garaa nu bobeessitan ummanni islaamaa, wallaahi alcaziim garaa nu bobeessitan, ibidda nu qabdan. Takkatu angoo wayii islaamaan qabattaami nama kee achitti harkifta. Ilmi kiyya bakka sanaa qabatu, ardaan kiyya bakka sanaa qabatu malee beekaa harkisaa jirta ati si agarraa bar. Si agarraa bar, birrii hin qabne malee aqli fuul iska fuul. Kana isinii haa galu. Jaalattanii jibbitanii saraa haa dubbinna. Bor Rabbi qiyaamaa Rabbi biratti gaafatama. Haa nu jaalattaniif portokoola keessan eeyne malee laa qiimata li haadhihi kalima. Bootaa hin qabnu kanaaf. Ati moo? Ati moo? Ati moo? Ati moo? Wallaahi akkaataan itti dubbatan nama dhiba. Gazzaan saaxila baafte. Saaxila nu baafte. Warra wayita da'awaa godhu minbarri caccabuu ka'u kulli ulamaa addunyaa saaxila isin baafte. Oqsu billaahi saaxila isin baafte. Shukran. Waggaa 2 fi wayi. Faransaa, Jarman, Awurooppaa, Ameerikaa, Ingiliz kulli meeshaa itti feete Israa'eliin waggaa 2 fi wayi ruuza seensisuu dadhabdan isin ummanni islaamaa ruuza guyyaa qiyaamaa takka takkaan isin gaafanna jedhe abbaan Ubeeydaan yoo haase. Abaa Ubeeydaan guyyaa qiyaamaa takka takkaan isin gaafanna jedhe. Wallaahi ulamaani ru'asaani nama islaama taatan kulli keessan takka takkaan isin gaafanna jedhe. Haa huwa caqasi Rabbii kiyya hin dhageetta. Abaa Ubeeydaan an akka Abuu Mus'abitti madaa qaba kunoo. Allahumma shahad yaa Rabbi ragaa ba'i. Allahumma shahad yaa Rabbi ragaa ba'i. Yaa Rabbi ragaa ba'i. An ummata Falasxiinii waan godhu dhabe, yaa Rabbi ragaa ba'i. Khalaas intaa qadiyyaan tiyya Rabbi biratti. Halkan hin rafu. Guyyaa hin rafu. Daa'imman tana daa'imman tiyya, ijoollee tiyya, daa'imman tana tiyya. Daa'imman tanatti tiyya kunoo akkana dhumattu tanatti tiyya beelarraa. Ayna yaa akhi, wallaahi billahi. Tayya, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ila liqa. Naa jiraadha, thank you. Assalaamu alaikum. Afoon alla warri zulmi ani isa yoo afaaniin isin miidhe.